At Beef to Bara, it's the very first time I have to admit that I'm outside. And now 3 years later when I come here and I thank you again. Jijjiirama amalaa jijjiirama ilaalcha dargaggeessa irratti fiduudhaaf hojii guddaa hojjannee jirra. Bu'aadhaaf miti qabu jedhu. Of guddisuudhaaf miti. So it's so pleasurable to see how this is also well integrated, obviously, in the entire community here in Beef to Bara. You're serving an important, obviously, service to the entire community. And the enthusiasm I see here, so many young people also around, really proves that this concept is well established, is well accepted also within the community. And you serve for the very best. For the health of young people here in this area, and that really makes me very happy to see. Something on the service side, and this is how we create the idea basically then with youth-friendly clinics and with the so-called BEES model, the flying nurses. Kanaaf raajjinee waliin taanee mari'anneeti akkamitti kana gara hojiitti jijjiirree kilikna kadhaabna jennee yaanne yeroo yaadamu anan irraanfanne Dr. Darajjee Faajjii mari'annee ture. Jalqabdanii dhiistanii kan sokkinee jedhani. Nuti kilinika jaarra piroojeektiin uumuu danda'a. Manni sun garuu eessayyuu dhaquu hin danda'u itti fufaa kan jedhuutiin ture kan jalqabne. And now 3 years later when I come here and I thank you again. Rakkoo especially ijoollee barnoota fixanii carraa qaxaramuu argan. Carraa dhaabbilee garaagaraa keessa seenanii hojjechuu argan. Dargaggeeyyii boruun dhaalan nu bakka bu'uu danda'an. Biyya kanaa fi abdii guddaa ta'an. Dargaggeeyyii akkasii gurmeessanii mindeeffama gochuu danda'anii jiru. Carraa hojii uumaniifii jiru. Oolmaa isaanii bareechanii jiru. Kana qofa osoo hin taane kalaqa adda addaa keessatti akka hirmaachuu danda'an. Warri muuziqaa sirbuu danda'u muuziqaadhaan, diraamaadhaan, dhimmoota adda addaa keessatti waan keessoo isaanii san baasanii akka mul'isuu danda'an iddoo mijaataa, haala mijaataa uumanii jiru. Inni kun waan salphaan akka mootummaatii fi paartittuu hojiin kun iddoo olaanaa qaba jechuudha. Iddoo olaanaa qaba. Kanaaf hojiin isaa hojjechaa jiran hojii baay'ee jajjabeessaa fi hojii eebbifamaa mootummaa biratti illee iddoo olaanaa qabudha. For this great welcoming that we had with a lot of dancing and I look into beautiful faces and beautiful clothes there. I'm so proud to see really how it really this kind of center here and the BEES model just developed. And that's why I'm saying you are at the forefront of this basic idea we had in mind, and it has been successfully, really absolutely successfully succeeded and developed here in the Beef to Bara. And I'm so proud to see this, really. Thank you. This particular project and for establishing this youth-friendly center here, health center here in Beef to Bara. Duraan dursee seni warra kaaniif fakkeenya guddaadha. Kan arguu kootti baay'een gammada. Keessaati hojii hojjechuu jalqabne. Akkuma sila jedhe waa'ee kilinika fayyaa tajaajila uummataa babal'isuu irratti kan jalqabe eenyudha? Waggaa 10 turre jalqabbiin kun kan isaati. Kanaaf kan arguu koo irratti warra kaaniif fakkeenya kan taatan waan ta'eef guddaatti gammadeera. When I met Feyera first, that was approximately 5 years ago when I came to DSW. We were discussing and I was a bit, not complaining, but questioning that we create through sexual education, comprehensive sexual education, what we do most, and youth-friendly services, that we provide a lot of information. But at the end of the day, we create demand that we do not fully deliver on. Now for Cham, now for Chamiga Design. Malif
hawaasni waamne dhaabbataan kun kaayoo kenna beekuu qaba waan ta'eef jechaadha. Kabajamoon obbo Fayyaraa Asaffaa keessummoota baay'ee qabatanii akka dhufan nutti himanii turanii. Hawaasni keenyas keessummoonni baay'een akka nu biratti argamu isinitti himni turre. Keessummaan baay'een jettan meetii akka nu jettanii nu komanne sagantaaleen baay'eetu jira waan ta'eef 25ttis kana boodas keessummaan baay'een akka dhufu waan beeknuuf sagantaalee garagaraatiif wal qoqqoodanii iddoo biraa jiru. Kanaaf sagantaan keenya ittuma fufa kana boodas jechaadha. Adda garuu keessummaa kabajamaa ulfaataa baay'ee akka DSW'ttis akka biyyaattis akka addunyaattis qaama hojjetu asitti argatu kennaaf ammas irra deebaatii obbo Fayyaraa fi kabajamoo ministeera Yeneef hamilee naa kennaa fi baga nagaa kenna. Dhaabbanni keenya Biiftuun Birraa dhaabbata ta'ee dhufuudhaaf waan hedduu keessa akka darbe ni beektu isinitti himuu hin dandeenyu. Kabajamoon obbo Fayyaraanis beeku kaayoon keenya maalidha? Yeroo kaanu dargaggoonni iddoo hin taane akka hin oolle, iddoo malle akka hin oolle, dargaggoota biyya keessatti hojii guddaa hojjechuu danda'an, biyya ijaaruu danda'an oomishuudha. Kana keessatti dargaggoonni gahoomanii hojiilee garaagaraatiin barnoota isaaniitiin cimanii maatii isaanii fi biyya isaanii akka jijjiiran akka ijaaran taasisuudhaaf hojiin guddaan hojjetamaa tureera. Keessattuu dargaggoonni kadhaa jalaa bahanii araadota garagaraa keessaa bahanii harka namaa ilaaluu dhiisanii ofiin of danda'anii akka jiraataniif hojiin guddaan hojjetamaa turee jira. Akka fakkeenyatti yeroo fudhadhu ani maatii harka qalleessaa keessaa bahee maatii gabaree qonnaan bulaa keessaa bahee maatiin koo barnoota qofa baradhee akka jijjiiramuu danda'u beeka waan ta'eef barnoota koo barachuu fi barnoota koo cinatti immoo kaayoo kiyya deemsisuudha. Kanaaf akkuma kan koo ijoolleen biroos akkuma keenya kana ta'anii sadarkaa guddaa akka gaaniif hojjetaa turre jirra. Biiftuun Birraa kaayoo gaafa bara 2001 yeroo ka'u muka jalatti haa jalqabu malee kaayoon isaa yeroo san kan jalqabe kilinika yookiin hospitaala fayyaa ijaaru dhaabbata guddaa iddoo jiddugala dargaggootaa gahoomina dargaggootaa guddaa ijaaru dargaggoota kadhaa jalaa bahanii dargaggoota daandii irra dhaabbatan osoo hin taane dargaggoota rakkataa cinaa dhaabbatan keessattuu namoota harka qalleeyyii ta'an namoota humna hin qabne namoota qaama isaan deeggaruu hin dandeenye deeggaruudhaaf hojii guddaa hojjetaa turre jirra. Kana gochuuf ammoo dargaggeessi duraan dursee maal ta'uu qaba? Ofiin of jiraachisuu qaba, ofiin of bulchuu qaba. Dargaggeessa harka namaa ilaaluu hin taane dargaggeessa nama gargaaruu danda'u uumuu ture. Kana gochuuf I'm very proud and very honored to be here what do you call it in short? Shashan? Shashan. At Biiftuun Birraa, it's the very first time I have to admit that I'm outside of Addis, and this is the very first trip, and I'm going straight into the regions and to Biiftuun Birraa. So that's. Jecha tokko garuu dubbachuun barbaada. Akkuma aadaatti yoo fudhannu Oromoon kadhataa qaba. Kadhanneen beeku waliin garuu hin hojjennu. Kun hojjennoo keenya. Kanaaf inni dhufu kadhatamee kan dhufu miti. Waliin hojjennannee mari'annee proposaalii qopheessinee akkas goonee akkasitti waliin hojjenna jenneeti. Sun immoo akkuma sila dubbatame kaayyoof ejjennoo muummee ministeeraa keenyadha. Nuti immoo dura jalqabnee kuni ta'uu qaba kan jedhudha. Ammas isaaniin isan jennu ilaalcha akkasiin qaban kilinika kana yeroo asitti ijaaran maal jedhaniiti of danda'a sustainably haa ta'uu Biiftuun Birraan yeroo nani beeku 2007 akka faranjiitti har'a waggaa 10 jechuudha gumii ture akkas jechaa ture dhaabbadhaa kun isin barbaachisaa kun akkas godhaa kan akkasaa ta'uu waggaa kana natti fakkaata nani waadaa galee deemu har'a garuu rukutamaa jirti natti fakkaata. Ofteetti miti? Waa'ee altiraasaawundii kaasneerraa, waa'ee CBC maashinii kaasneerraa baay'een jedhu isa afeereeni ani inni jedhu. Maaliif yeroon akka inni as dhufu godhu kaayyoon jira mitiire? Kaayyoon sun immoo galmaan ga'uu qaba waan ta'eef ani inni jedhuun sinii hiika. Kanaafi gara sanaatti hin jechuun uummata deeggaru. Because bu'aadhaaf miti qabu jedhu of guddisuudhaaf miti. Isa kanaaf hawaasni cinaa dhaabbatee deeggaruu qaba.
nu yeroo hunda warra adii wanti gaafannuuf hin jiru wanti kadhannuuf hin jiraatu baay'ee istaandiin mootummaallee sana qofaa miti humna waloo as keessa jiru abbootii qabeenyaa qaamolee adda addaa walitti yoo dhufne sammuun keenya qabeenyi keenya guddaatu jira ka isaanii kacaalu itti fayyadamu wallaalle malee. Your Excellency Mr. Fayyara Asaffa, Ethiopia Council Director, DSW. Your Excellency Mr. Sultan Hussein, Shashamane Town, Youth of Heads Office Head. Your Excellency Mr. Balda Galato, Shashamane Town, Youth and Sport Office Head. Your Excellency Mr. Mohammed, the representative of Bote Warada Admin. Your Excellency Mr. Nuruddin Teso, the representative of Shashamane Town Finance Office. Ladies and gentlemen, Your Excellency, the respective our guests, our government officials, our committees, our Hadasinkes, Abagadas, and different government officials. Before I come to the point, I would like to say welcome on behalf of me and on behalf of Biftu Birra. Welcome. Kaka'umsa guddaa horachuu danda'uun irra jiraata malee yeroo hunda garuma alaa garuma qaama adda addaa kana kadhachuu ispeeshaalii warra adii kana argine akka warra addaa wayii ta'aniitti yaaduun sirrii miti jecha ilaalchi kun jiraachuu irra jira kabajuu qabnaa waliin hojjechuu qabnaa bakka nu deeggaruu qabanitti nu deeggaruu qabanii garuu hirkattummaa guddaa isaan irratti qabaachuu hin qabnu kan jedhu kana ammoo akka saba dhalaa Oromoo tokkootitti yaaduu danda'uun barbaachisaadha. Bara Oromoo biyya kana gaggeessaa jirutti biyya kana fuuldura qabatee deemaa jirutti waan ajaa'ibsiisaa nurratti biyyuma kana irrattuu biyyi kun akkana jijjiiramuu danda'a. Humna guddaa qabdi biyyi kun jedhamtee akka laallamuu dandeettu addunyaattuu agarsiisuu danda'ee jira. Biyyi kun jecha bara gaggeessummaa ilma abbaa gadaati. Kanaaf bara kana keessatti nu hundumtuu takleenfaatillee humna isaanii daran cimsanii daranii jijjiirama caalmaa fiduudhaaf hojjechuu nu hundumtuu bakka jirutti waa fooyyessuudhaaf bu'aa fiduudhaaf hojjechuun baay'ee murteessaadha. Barri kun bara moo'ichaa bara injifannoo nu hundaafuu akka ta'u ni hawwa. Gama hundaan isin deeggaruudhaaf isin cinaa dhaabbachuudhaaf ani dhuunfaa kiyyaan akkasumas waajjira fayyaallee bakka bu'ee deeggaruudhaaf cinaa dhaabbachuudhaaf waadaa nan galaa ulfaadhaa galatoomaa. Jijjiirama amalaa jijjiirama ilaalcha dargaggeessa irratti fiduudhaaf hojii guddaa hojjannee jirra. Araada badummaa araadaa dubbachuu qofa osoo hin taane leenjii gaggabaabaa sadarkaa garaagaraatitti ijoolleedhaaf akka argatan carraa garaagaraa uumaa keessattuu dhaabbata DSW Itoophiyaatti bishooftuu deemanii jiddugala gabaabina dargaggoota bishooftuu irratti leenjiiwwan baay'ee argatanii jiran dameelee garaagaraa irratti jechaadha. Ijoolleen achi galan immoo ijoollee biroo leenjisaa namoota baay'ee oomishaa fakkeenya guddaa akka ta'an taasifnee jirra. Yeroo ammaa kana kan argitan gaafa ka'umsaa nama 5 yaada warra yaada badhaa qabaniin haa jalqabu malee adda hojjettoota gara nama 35 horatee maatiin kun maatiin badhaan oomishamee harka namaa otoo hin ilaalin nama biraa otoo hin rakkisin mootummaa otoo hin rakkisin hojiin uumamee fi maatii isaanii jiraachisaa ofis jiraachisaa jiru. Sanbira tarree yeroo ammaa kana nuti naannoo kanaa baane waan ta'eef hawaasni naannoo keenyaa halkaniin baajaajii soqaa gaarii harreetiin fe'amaa hospitaala garaagaraa deemaa hospitaala dhuunfaas haa ta'u hospitaala mootummaa deemaa akka hin rakkanneef dhibeen isaan jiranitti hawaasa keenya tajaajiluu qabna yaada jedhuun gatii madaalawaadhaan gatii baay'ee madaalawaa ta'een baasii guddaa otoo hin baasin akka tajaajilamaniif kiliinika giddu galeessaa kana akkuma guyyaa argitan kana jalqabnee ogeeyyii ciccimoo ogeeyyii muuxannoo qaban kan hospitaalota garaagaraa keessatti hojjetaa turan finnee qacarree iddoo kanatti meeshaalee barbaachisoo ta'an hunda guunnee kan meeshaalee kiliinika jiddu galeessaatiif barbaachisan hunda guunnee keessattuu kan nuufamma meeshaa altiraasaawundii fi CBC kan jedhamu kabajamoo Obbo Fayyaraanii fi Mr. Yaan akka nuwannaa qabatan kan barbaadu we need ultrasound and a CBC machine for our clinic to strengthen our clinic. So we want to remind you
again and again, especially Mr. Fayyera. I think, I don't know, malaka jettanii beeku boodamatti kanaaf kaka'umsa keenya kana keessatti akka nu eeggattan akka nu cinaa dhaabbattan barbaanna. Dabalataan ammoo hawaasni keenya kan tajaajila iddoo kanatti argataa jirtan kilinikni kun iddoo kanatti jalqabbiin isaa xiqqaa ta'u malee badhatee hospitaala guddaa akka ta'uuf isinis horii akka qabdan ni beekna. Nutis halkanii guyyaa qaamolee looniin hojjetan qaamolee mootummaaf qaamolee miti mootummaa wajjin sochii badhaa kan taasisaa jiru ta'uu akka beektanii fi caasaaleen gandaa bakka bu'oonni zoonii qaamoleen garaagaraa hundi keessan gaafa mari'annus yaada keessanii nu cimsanii jirtu. Haawwotiin siinqee, abbootiin gadaa, jaarsoliin, maanguddoon, abbootiin amantaa akka nu cinaa dhaabbattanii kilinika kana akka cimsitan qabeenya keessan waan ta'eef qabeenya keenyaa fi qabeenya keessan waan ta'eef nuti haa bulchinu haa hordofnu haa ilaallu malee isiniif illee qabeenyi kun qabeenya keessanii qabeenya kana haa kunuunsinu. Waaqayyo biiftuu birraa biyya keenyaa fi isin nagaa haa godhu jechuudhaan otoo golamee dura. Hospitaala kilinika giddu galeessa irraa hospitaala duratti immoo meeshaa akka lamaa gaafatanii sunu hanqatee jenna. Meeshaa kanaa miti akka hospitaala nuu kennani akka hospitaala naannoo kana nuu dhaabani mee hambileedhaa isaan simananii simadhamulee. Kanaaf biiftuun birraa sadarkaa hospitaalaa dhiisiitii sadarkaa waan guddaa Oromiyaa keessa dhufanii Itoophiyaatti shubbisa garaagaraatiin aadaa garaagaraatiin kan ijoollee aadaa kenna wallaale kan sammuu kenna wallaale waa hunda mul'isuudhaan adda isaanii gammanneerraa ammallee bileenu kenna. Walumaa galatti hawaasni naannoo kanaa hirmaannaa waan hanqina qabnuu fi addaan boodatti biiftuu biraa waliin cinaa ni dhaabanna anis ni dhaabadha akka dhuunfaa biyyatti sagantaa waan gabaabatee galatoomaa ulfaadhaa isin jedhe. Sirriitti ammoo hojii keessan kabajuu qabdan. Hojiin kabajamuu qaba. Tokko jedhamee isaatti wal qabatee lama hojii keessa seentanii hojii namni isin galateeffatu hojjechuu qabdanii kanaaf nullee isin duuba jirraa galatoomaa jechuu barbaada. Guddisu akka haadha siinqeetitti nullee hin guddifna akka isin naa guddiftan jedhee isinit dhaamadha galatooma.